الجران عبوكا تومي رقا عبا غبزح وطال الجران جرى عبا قدا يا عبا إسان مالي جاكو وي وي أصو دي سيها عادي مرة عالما عرمي مرة عالما وي أصو سي دي سيها عادي مرة عالما Pelo y te debo te rakate da da bde rakate da da bde Kapso bili suma oro moga da bde oro moga da bde Wega buruma Wega buruma Wega buruma Wega buruma Ifni de mola da dukana duba Opsia obo Opsia gero go Fil filera wala ligina bini summa Wega buruma Wega buruma Wega buruma Wega buruma Ifni de mola ta duka Da chota kenya Guya sores jarra abagada itti akraman yookaan boqotan waggaa waggaadhaan yaadatama. Akkuma beekamu sooressi jaarraa abbaa gadaa bitootessa sadii bara 2013 Sana'aa Yemanitti boqotan. Reenfi isaanii bitootessa torba bara 2013 Oromiyaatti ergame yookiin deebi'e. Sooressi jaarraa abbaa gadaa bitootessa 8 bara 2013 gaara mul'ataa wataritti bakka uummanni 2025 ol argametti awwaalaman. Guyyaa yaadannoo abbaa qabsoo Oromoo sooressa jaarraa abbaa gadaa sababeeffachuudhaan har'a gaazexeessaa Jaafar Alii wajjin turtii goonaa. Jaafar Alii ammas baga nagaadhaan gara Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti dhufte. Kanalleen baga nagaan dhaliin siin jaa. Jaafar Alii egaa akkan odeeffannoo tokko tokko qabutti ati yeroo sadii akka sooressa jaarraa abbaa gadaa wajjin wal argitaniidha. Ammam dhugaa akka ta'e hin beeku. Garuu mee guyyaa kana guyyaa yaadannoo sooressa gadaa jaarraa abbaa gadaa mee akkamitti ilaalta? Waggaa 4 booda du'a isaaniitiif maaltu sitti dhaga'ama? Dhugaa dubbachuudhaaf jaarraa abbaa gadaa akka nama tokkootti addunyaa kanarra turee dabrullee inumaa jiraachuu kan jalqabe sooreessi jaarraa abbaa gadaa jiraachuu kan jalqabe eega bo'ateen booda hamilee jettutu natti dhagahama. Maaliif viizhiniin isaa sun hojiirra oolaa dhufe hojiinsaa daraaraa dhufte dhalootni qabsoo isaa dhaale isaan dhaadachaa isa faajjii godhachaadha qabsoo itti fufaa jira. Kanaafuu akka nama tokkootti jaarraa abbaa gadaa dhabuun waan hedduu nama gaddisiisu gadda obsuu hin dandeenye ta'ullee ammoo namni du'an ooluuti jaarraa abbaa gadaa hin duune achi as jiraachuu jalqaba hamilee jettuuniin kabajaan guyyaa kana. Mee ati jaarraa sooressa jaarraa abbaa gadaa ibsi yoo jettan yoo siin jedhanii sooressa jaarraa abbaa gadaa attamitti ibsita? Yoon jechaa kitaabsaan Ruusiyaa tokko barreesse fakkii godhadhee gaariidha. Kitaabsaan Ruusiyaa tokko maal jedha? Nabiyyootni bar dhibbee hedduu keessatti dabree dabree ergamanii namoonni hin goonne ka dandeeyyii ol aantuu qaban ammaas barkurnee hedduu keessatti dabree dabree uumamanii namoonni dandeeyyuma qofa qaban ammoo bara baraan dhalatanii namoonni dandeeyyii
kalle kabdemo akka hilleen ku tan rabananit guyya guyya dan fala fala manu ija jarra abaga daga kategori tan hisa kallama darran khayan nabiyyo tenju ammo namota ingom ne kandandeyi olan tu kaban addunya tarat umaman kaysa jarra abaga da oromu kaf nama akasiti yetin iyada kana jechun kiyas malif qabso isaatu kana yechisa huji isa jollu marra jarra abaga da family kaysa nama atta kandandeyi kwa jolle dandatti wajin daratani guddatan kaysa akhereon sani manit warra dandeyi olantu qabu nama jolle ganda hogan warri walin baratan akkaifsanittimmo mannen barnota sadarkka hunda kaysatti barata fulla barata hunda caalu nama dandeyi olantu qabu to ejal qammarra jollum masarrawo qaw fedi oromo daati walin guddati warri inni raguddati fi akkaata inni guddate wal faalleysa qotee bulaa jaalata namaaf garaa laafa ak hoggaa qabsoo jalqabonni osuma baratuma fakkeenyaaf magaalaa haralitti gaafa baratu hogguu makiinaadhaan deemu hogguu inni dura qabsoo jalqabu makiinumarra deemee qotee bulaa teenye ta qoraan baadhattee deemtu ta huccuun isii duwa xoroyettuudha tana warri magaalaa ka makiinaa keessatti deemu isi balfani firraachi dhiiban tana lafaa fa'ee teessisu yoo isii tana dhiiban irran mormu irran lolu hamilee kanaa tana dargaggoota hiriyaasaa keessatti uumuudhaan qabsoo jalqabe qabsoo hoggaa jalqabummaas namni sababa adda addaatti jalqaba namni tokko tokko ifumaa dammaqeeti ka'ee qabsoo seenaa garii ammoo nama dammaqeetu dhufee dammeessa gariin namaa galaanuma qabsoodhaatu fuudhee qabsootti hidhee achumatti dammaqa gariin eega dammaqe turullee ammoo dhibaaweeti hoggu haalitti hammaate ka'ee hara qabsoo deema warri kajaarraa abbaa gadaa kun ammoo ifumaaf dammaqeeti namoota dura bilchaatee ka'ee qabsoo dhaqe jaarraan ammoo qabsoon dheenne qabsoo ni uume isa dura qabsoon bakka san jirtu hin jirtu isa dura bifa sadiin bifa jaarma siyaasaatiin qabsoon oromiyaa keessa gaggeeffamtu hin jirtu dhaqeeti uume kanaafu nama qabsootti dabalame osoo hin ta'in nama qabsoo oromoodhaa uume jeetiin ibsa gabaabsee jaarraa abbaa gadaa ibsuudhaaf yeroo namaan geessu. Meexxannoo hirrumansi deebisa waan amma ibsite Jaafar Ali keessattuu yeroo amma qabsoon dargaggoota kanaan finiinee dhaloonni qubee sadarkaa qabsoo oromoo sadarkaa olaanaan ga'an kanatti jaarraan abbaa gadaa yeroo kana arguudhaaf carraan arganne otoo kanan argin du'uu isaaniitti maaltu sitti dhagaamame? Hedduun gadda osoo xiqquma yeroo qabaatee waan kan argee du'e maaliifin jaafana namichi sun hammam takka viizhinarii akka ta'e walitti agarsiisu kennaa kophaati qaba gaafa dura qabsoo jalqabu maqaan inni qabsoo bilisummaa oromoo ittiin jalqabe qeeroo ganamaa jedhama har'aan waggaa 50 ni gaha yamanitti gurmaawanii isaa fi ilmoo qilxuufaan gurmaawanii qabsoo hidhannoo meeshaa hidhannoo bitatanii galaa qopheeffatanii doonii hireeffatanii leenjii waraanaa fudhatanii hoggaa gara oromiyaa deeman gama somaaliyaatiin deeman maqaan isaan moggaafatanii gaara seenan maal deeman maali qeeroo ganamaa maqaa jiruun kaan amma maqaan qeeroo ganamaa kan jaarraan dura ka'een sun naanna'eeti qabsoo bilisummaa oromoodhaa dhaloon hoggaa dhaabu qeeroon amma lafaa kaatee kun waan inni waggaa 50 dura viizhinii isatti mul'atu waan gaafa san inni manaamu arra hojiirra ooleeti silaa namaa taatee hammanuma arkee boqatee gammachuu gurguddoodha garuu maal jechuu ture jaarraa abbaa gadaa namni qabsoo jalqabe bakkaan hin ga'u an amma bakkaan ga'e jechuun kiyya gaafa dhalootni qabsoo narraa dhaale an qabsoo bakkaan ga'e jedhama hanquma lubbuun jiru hangan du'intu wanni inni biyya keessatti arku isa gammachiisaa turte wanni inni cunqursaan roorroon inni buqqaasuudhaaf lolu sun galma ga'uuf baatullee
ummanni qabsuu dhaaluu isaa akkee jira. Akkammaa kanatti qeeroon lafaa kaatee dachii sossoosuu baattullee ummanni qabsuu dhaaluu jalqabu arkee jira. Kanaafuu hamma tokkotti qalbiinsaa gammachuu imaana qabdi turte. Kanaafuu waan kana osoo arkee tarabbiiti malee hedduun hedduun gammada ture. Jaafar akkuman sila ibsee ati carraa jaarraa abbaa gadaa argachuu yeroo sadii akka wal argitaniidha. Sun ammam dhugaa akka ta'e hin beeku yoo dogoggore na sirreessi. Sirumaayyuu yeroo sadaffaadhaa fi biyya tokkotti qaaritee Yemenitti haasofsiisuudhaa fi yaalii gootee sanattis milkoofteerta. Mee yeroo meeqa argitee eessatti wal argitanii inni dhumaa immoo maaliif kan hundumaa akka qaaritee isaan haasofsiiftu maaltu si kakaase? Yeroo duraatiif kan hin jaarraa abbaa gadaa akkuma nama baha Oromiyaadhaa tokkotti gaafa 91 hoggaa jaarmoon adda addaa biyya seenan inninis toora gaara keessaa ittiin lolaa ture gobeelle keessa ture achi ol bahee magaalaa Hararirraa hamma kiiloomeetira 20 kana lafa gaafatu fakkaata bakka Bishidiimoo jedhamtu qubate magaalaa Bishidiimootu qubate achitti namni Oromoo kan bahaa kun hin hafne tartiibaan dhaqeetiin isa kana laala. Anis gaafa san jalqabaa riipoortaraati reedoo Harrii fi kanaaf dhaqee achitti yeroo duraatiif kan hin jaarraa Baqdaadii wajjin wal arge Bishidiimootti. Osuman turin ji'oota amma tokko booda ammaas istaadiyoomii Dirree Dawaadhaatii fi Masjiida Xaaliyaan kan magaalaa Dirree Dawaadhaatti uummata Oromoodhaatiif ifatti haasawa godhee jira. Haasawa sanarrattis argamee guyyaa lamadhaatiif jaarraa abbaa gadaa arge. Eegasis haasawa bilbilaan dhaamsa adda addaatiin jaarraa Baqdaadii wajjin hariiroon ta'e takkaa adda ta'een beektu. Maayyirratti garuu waggaa 9 akka irraa bara 2008 akka biraan jiidhaatti isaan Yemen turanii Norweeyin jiraadha. Akkumaan tiraavil dookumentii argadhetti osoo gamaa gabanan jiin gara jaarraa Baqdaadii dhaqee jira. Maaliif? Hojiin isaa kun dookumentii ta'uu qabdi. Kana godhuudhaaf ammoo anarra kan aksesii qabu hin jiru yeroo sanatti. Kanaaf gara Yemen deemee ji'a tokko bira taa'ee bal'inaan haasofsiisee barruu adda addaa irraa fudhadhee CD illee irraa maxxansee san dookumentarii tokko faca'ee jira. Uummata irratti amma YouTube irratti illee argatee jechuudha. Osoo nan gaafatan sangoodhu baadhee jaarsa kana dhabne arraan kana hammasuma takkaillee waan dhalootaaf dabarsinu hin jiru. Kanaaf yoonniin yaadee dhaqee fi galata galchuudhaan barbaada. Jaarama fidoodhaafis isaan ispoonsar godhee amma tiyyasanii. Kanaafuu isaanillee miilanaan akka galatoomaniin barbaada. Mee nu yaadachiise CD sana namoota kana dura ilaaluudhaaf fi YouTube irraa carraa hin arganneef maal irratti haasofsiifte gabaabsite maal deebiinsaanii sana nu yaadachiisuu dandeessaa? Egaa CD'n bal'aadhaa kutaa lamatti qophaa'ee kan qilleensarra oolle kutaa tokko kunuunsa takkaa fi wali deemaa seenaa dhaloota isaanii akkaataa itti qabsoo seenan. Qabsoo seenuu irratti rakkoo isaan mudachaa turte. Fakkeenyaaf ganda tokko gaadhaan qabsoon isaanii guddoon uummata walitti qabanii isin Oromoodhaa ja'aniituma amansiisuu akka ture. Wanni jaarraan dubbatu. Har'aan kana mirga Oromoo falmaa jira qotee bulaan hundi lafa dhaloonni qeeroo lafa ka'e. Gaafa san jaarraan faan ganda tokko gaadhaan qabsoon isaanii guddoon uummata kanaan isin Oromoodhaa ajaa'anii amansiisuu ture. Achirraa qabsoo akka kaase. Itti duuluu tureetiif maafuu ganduma Oromoo kan hidhatee jiru kanuma isaan itti duuluu ture uummata Oromoo akka ta'e gar tokkoon shiftaan Somaalee itti duulaa gar tokkoon mootummaan Dargii itti duulaa gara kanaan qotee bulmaan keenyaa isaan kana waan hin beekneef itti duula isaan kana dammaifachuun rakkoo guddoo akka turte. Kana keessatti egaa biyya gammoojjii keessa naanna'anii hangam takka beelti akka cinqitu hangam takka buseen akka. Ijoollee jalaa miitu nam meeqa sababa leeggoota meeqa sababa buseedhaatiin akka dhaban qoricha harkachuun rakkoo qunnamtii dhaqqammaatti hin jirtu bara teeknoolojiin booda tafaadhaati
hariro xalayaa takka wali erguudhaaf gara Jibuutii gara Yaman xalayaa takka ergachuudhaaf baatilee naannee dhaamsi dhufaafi rakkoo akkasii keessatti qabsoo akka jalqaban himaa goda keessa akkatti galu himaa. Fakkeenyaaf gaafa shidimutu wal garre amma waggaa 25 dureetu maal jee ammata 25 goda keessa galee har'allee kale na fakkaata jee kaleellee saafaa. Kana jechuun halkan moo tokko qofaan gaara wali na fakkaata. Qabsoon kiyya fuulduraa wuliidhaa amma dura hin qabsoofne guddoo gara qabsaa'u teenya hamilee akkasii qaba. Manguddummaa kanaan osoo dhukkubsatu bara waggaa 12 dura gaafa Sheekh Shariifaan naannoo Somaaliyaa kibbaa kana to'atan utaalee Mogadishoo dhaqee waraana ijaaruu jalqabe. Mootummaa wayyaale waggaa Mogadishoo to'atu magaalaa san keessa ture Jaarraa Abbaa Gadaa. Akkatti uummanni Oromoo chaartara kireeffatee Roophilaadhaan achii baase nama quba qabnu ni yaadatanuu. Maayyii irratti waggaa dhukkubsatu guyyaa bo'achuudhaaf deema warra dubbisa keessa aanan tokko. Takkaa ilmaan isaan dhaabanne Jaarraa Abbaa Gadaa qabsoo narraa fuudhaa jechuu ture. Osoo biyyanna deebistanii takkaa gara Booranaa kanaan, takkaa gara Baalee kanaan, takkaa gara Gobeellee kanaan, Harar kanaan gaara na deebisaa jechuu ture gaafa na Yemenitti bira ture. Kana kadhachuu ture miseensota fidoodhaatiin gaara na deebisa an asitti isin harkattiin du'ini gaara na deebisa duuba namni asittuu hin du'inchu gaara dhaqee maal godhaan jeenan na qofleeti yoon achitti isinii du'een faayidaa isiniif irra qabate yoon an gammoojjii Oromiyaa keessatti qabsu humnuma tanaan dhaqee achitti du'e qabsoodhaaf gumaata guddaan gumaacha yoon asitti isin du'e akkuma du'a baqataa tokkoota isin irratti taati. Duuti xiyyalleen akka qabsooytu lafeen xiyyalleen akka qabsooytu geessaatii qabsoo san keessatti isin haa du'u kana nama kadhachuu ture dhiibbaadhaan teessifne malee kana gaafachuu ture akkas goguu nama barbaadu kan hunda ibsa siidii isaa keessatti rakkoo qabsoo Oromoodhaa mudattees gufuulee qabsoo Oromoodhaa mudatte akkatti adda bilisummaa Oromoo ijaarame akkatti adda fottoqee kana hunda ibsa ture bal'inaan siidiin dheeraadhaa YouTube irratti namoonni argata. Gaariidha gaazexeessaa Jaafar Alii yeroo baay'ee seenaan namaa kan himamuu fi kan hojjetamu erga namni du'ee booda ati garuu Jaarraa Abbaa Gadaa otoo lubbuudhaan jiraniyyuu kan waan sana hojjette har'a waggaa 4 booda waan sana hojjechuu keetiif amma sitti dhagahama gammachuu atamii sitti dhagahama. Gammachuu honga hin qabneef natti dhagahama dandamata tokko natti dhagahama osoo waan sana hin godhini. Namni kan biraa kan waan san godhees hin jiru jaarraa lama hogguu lama du'a ture. Duutisaa lama taateef caalaan guddi ture. Waan harkatti qabannee rifaransii godhannee xurree inni nuusaa jala deemuun hin qabnu ture. Haasoon afaanii irraanfatama. Ammoo san godhuun kiyya anaatis saatisfaakshinii guddaa naa kennaa na gammachiisaa ittiin boonaas. Meena namoonni tokko tokko yeroo dubbatanii seenaan har'a seenaa Jaarraa Abbaa Gadaati kan haasofnu. Seenaan Jaarraa Abbaa Gadaa seenaa qabsoo Oromooti. Daggala gabrummaatti ibidda qabsiisee jedhu. Kana amma walii galtaati. Sirriidha. Jaarraa Abbaa Gadaa qabsoota ni uume laala ni yaade ni uume. Isa dura jaaramanii siyaasaadhaa hin jiru. Qabsoo bara 100 ukkaamamtee turte. Uummata Oromoo kan eenyummaa isaatu hanga dagatu takka irra ga'e Jaarraa Abbaa Gadaa ta'ee gaara seenee qabsoo tana uume. Keessumattuu maali gaa kana gunju qeeroo ganamaa jeetu waggaa 50 dura qabsoo jalqabe warra qabsoo keessatti maqaa dhahamuun gurguddaadhaaf jedhama akka. Gootota Oromoo akka Elmoo Qilxuu, akka Waaqoo Guutuu. Fakkeenyaaf Elmoo Qilxuu maqaan isaa sadarkaa guddaa irratti haa qabsoo keessatti. Elmoo Qilxuu akka Elmoo Qilxuu ta'u haa godhe Jaarraa Abbaa Gadaati. Maal yoo jette Elmoo Qilxuu tujjaara Oromoo tokko ture Adan magaalaa biyya Yeman magaalaa Adan keessatti tujjaara ture.
biyyati yaan laala je'eeti shaanxaa hedduu qabatee biyya laaluudhaaf dhufee Harar kana dirree dho'aa naannoo Haramaa kana firattansaa gaafatee abaloo hiriyoota isaa uu gaafatu abaloo mana hidhaa jira abaloo mana hidhaa jira maaliif gibira kafaluu dhabe kun gaafa san waladaa gid jedhaniiti dachii kana abbaa lafaa sisaamaa kana dhaqee irraa kafalee baasuu ture hoggumaan laqa fe'ate huccuu deemmatuu tana kennuuf ture hidhamtoota dhukkaa'ee rakkate biyyee tatae kana shaanxaa isaa guutuu geesse gargaaruu ture maali namichi kun kaayoon isaa Yamani bilbilateetiin maallaqa akka jiru naa ergaa maallaqa isaa jedhee miskiina kana gargaaruu ture keessumattuu warra hidhameef wabii ta'uu ture saba kanatti qabamee elmoo qilxuu hidhamee garafamee kolaafamee elmoo qilxuu ilmaan lamaan osoo gara biyyaan ofiin dhalee malee dhallee gas kolaafamee booddees maallaqa waan qabuuf achirraa maal dhufee gubboodhaan baasanii Yamanitti deebi'e. Jaarraan Yaman keessa deemeeti nama Oromoo barbaada ture gaafa sana. Adan hundaa nama Oromoo tokko jira Harar nama akkanatti biyyatti rakkatee dhufee jennaan isa gaafachuu dhaqe. Booyeeti garsiise qaama mormaataa isaa hunda akka godhan. Jaarraa garsiifate. Kanaafuu an kana booda faayidaan qabu je'ee isaa abdii kutatu garraan jaarraan abdiin kutatin jeedha. Wal'aanamii akkitti kana kafalattu akkitti haayoo ta'e tana galmaan geessu na wajji haatee mootummaa isa waraanuu dhageen. Bifa saniin tolee qabeenya isaa guutuutti qabsoodhaaf oolchee qawwee bitatanii jaarraadhaa wajjin gurmaawanii qeeroo ganama maqaa jimoo gaafatanii qabsoo seenan. Kanaafuu elmoo qilxuu akka elmoo qilxuu ta'u ka godhe jaarraa baagataati. Ichi laaligaa dandeenyi nama kanaa bakkatti dhaabbatu qabsoo uumuunsa. Waa hooguutu elmoo dura qabsoo jira fincila ijoollee baale. Gaafa jaarraan ammoo hararii ka'ee qabsu gaafa san sochiin akkasiin jirtu harar keessa uummanni baalee fincilee qabsoo jira jechuu dhageenyaan ka'ee dachii qalaada gurguddaa bal'aa qaba abbaan isaa harar geellixaa tun walakkaan rakkatasaati. Dachii abbaa isaa gurguree. Baale dhaqee gaggaafatee waaqoo guutuu bira dhaqee wajjin loluu jalqabe. Kaameeraa bareedaa qaba haa zabana sanitti leetastiidha. Muka gubbabbee gaara gubbabbee xayyaarri rooppilaan oguu qotee bulaa baalee kana dha'u dheedduu baalee kana dha'u suuraa 300 ol kaaseeti hoggaachi moofamanii dhiibamanii gara Somaaliyaa ba'an imbaasii magaalaa Mogadishoo keessa jirtu addunyaa hundaaf footootan hiree. Joornaalistoota addunyaa kan gaafa san Mogadishoo dhufan hundaa hiree akka sagal akka roorroon sun dhageemtu godhe. Nama gaafa sanitti waan kana yaadu jaarraa bagadaa. Kanaafuu. Alaabaa ammaan tana fannifannu ol qabnee ittiin qabsoodhu tana. Hoggansa isaa jalatti Mogadishoodhaatti dizaayin ka goosise isa faaruu alaabaa kanaa ka baasise isa waboo je'ee waraana bilisummaa Oromoo kan jaaree fi ka hoggane isa tarii namaa osoo jaarraa baagadaa gaafa san qabsoo san jalqabu baate takka osoo jaarraa baagadaa dhalachuu baate abaa ofii waboo jechi jiru kun yeroodhaa fi bakka sanitti hin uumu ta'a. Tarii Oromoon numa dhalaaf jaarraa caaluu fi. Yeroo biraa bakka biraatti uummata ammoo osoo jaarraan uumamu baate abaa ofii waboo jaarmanii jiru kun maqaan kun yeroo ofii bakka sanatti hin uumamu ta'a. Kanaafuu dilas fageessanii laaluu barbaachisa maalummaa jaarraa bagadaa himee fixuun danda'an dibbiyoo keessa gaddeemte gootota ammaan kana addunyaan faarfattu kun hundinuu kan rubuu jaarraa bagadaa dalagee jiru. Faamilii inni irraa bahe keessa namni faamilii akkasii keessaa bahe waan qabsoodhaatu yaaduu hin danda'u. Ministeera ta'uu danda'a, abbaa qabeenyaa sooressa guddaa ta'uu danda'a, ambaasaaddara ta'uu danda'a, paarlaamaa keessa taa'ee jiraachuu danda'a, baratee sadarkaa fedhe ga'uu danda'a. Nama sammuunsaa banaadhaati. Warri isaa wajjin barate akka Piroofeesar Abdii faan hoggaa ragaa kan gaafadhu. Dandeenyuma namichi sun qabu. Afaan adda addaa dubbata. Afaan Ingiliz bara aksantiidhaan dubbata. Afaan Araba akka Arabootaatti bulbula dubbata.
afaan naannoo baafna, afaan adaree, afaan Somaalii. Kanaafuu nama dandeeyyii akkasii qabu, nama haasee, nama amansiisu, nama hamilees kennee moraaliidhaan si guutu, nama sodaa rabbitti dhuumin, angasuma taqqammoo nama gaarii, kaakira akkati si wajji boonu, nama akkasii ture. Kanaafuu jaarraa abbaa gadaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti abbuma qabsu, dhugumatti abbaa qabsoo tanaati. Gootota hedduu qabna. Abbaan fedhee ammoo ulaagaadhaan yoggu tarreessite, gootota hedduu qabna. Ammallee uumaa jira gootanii ulaagaadhaan taakka lama jettee yoo lakkoofte hanqina abbaa jaarraa abbaa gadaa ta'e tokkollee nuun jiru kana. Kan ani muraa mataa kiyyaati. Abbaa fedha dura dhaabbadhee falmuu hin danda'u. Ragaadhaan jechuudha. Gaariidha Jaafar. Interviyuu yeroo tokko VOA wajjin goote irratti natti fakkaata yookiin iddoo biraattis haa ta'u, waa'ee jaarraa abbaa gadaa yeroo dubbattu, jaarraa abbaa gadaa umurii manguddummaatiin waan taa'ee jalqabee taa'ee fixuu hin barbaadu, hin danda'u, ol ka'ee fixaa, namni kan du'u ittiin fakkaatu haamileen isaa cimaadha jettee dubbattee turte. Maal jechuu keeti? Amma akkanatti teessa lafa teessa bakka taa'u kanatti osuma taa'utti ni sosoha, ni munyuuqa. Hogguu haamileen itti dhuftu osoo hin beekne lafaa ka'a. Yoo kursii irra taa'ee jiraates osoo hin beekne gamana dhufa, osoo hin beekne gamana dhufa. Yoo firaashaa taa'u jiraates osuma haasa'uuf firaashaa kun jala mammarama. Yaada chiifneeti jala diriirsinaaf. Osoo haasa'uutti hogguu haamileen turte lafaa ka'ee fixa. Yoo dhaabbatee jiraatan irra deddeema. Nama akkasiiti nama qaamaa fi qalbiidhaan bakka taa'a ijji isaa, harki isaa, qaamni isaa, sammuun isaa waan takka wajjin hojjetti. Nama akkasiiti. Mee egaa masala isaa haasofneet jirra. Qabsaan kuni qabsoon inni jaarraa abbaa gadaa egaa qabsaanii fi hangam milkaa'ee jetta yeroo ammaa kana? Qeerroon yeroo ammaa kana hojii guddaa hojjetaa jira. Garuu yeroo laaltu amma jaarraan faate fi gootonni birootti dadhaban amma milkaa'ee jetta? Gootonni akka jaarraa kun harka caalaa milkaa'uun jira. Akka namaatti hangi namni jiraachuu danda'u hanga tokko. Kanaafuu umrii isaanii keessatti jijjiirama sana jijjiirama amma jiru kana ni uumama wanni kanaa kun ja'anii hin yaadamne. Fakkeenyaaf amma jaarraadhaaf. Ganda tokko guun dura qabsoon tiyya uummata kana bar isin Oromoodha jee amansiisuudha jee achirraa ka'ee nuti Oromoodha jee lafa Finfinneetiif Lixa Wallaggaarraa hanga Baharargeetti bakka takkaa ka'ee wareegamuun dargaggoota Oromoo irraa milkaa'insa tattaaffii qabsoo jaarraa abbaa gadaa fa'aadha. Kanaafuu gootonni keenya kun jaarraa abbaa gadaatti dabalatee milkaa'anii jiran qabsoon isaanii akka gaariidhaatti shaffisaan deemaa jirti. Sadarkaa guddaarra dhiyaa jirti. Itti milkaa'anii jiran. Akka sabaattis bara jaarmoonni keenya tokko tokko lallaafanii jiran kana haaluu dandeenye. Ammoo warra qabsoon bilisummaa Oromoo ispiidii gaariin akkasuma fuuldura deemaa jirti. Takkaa abboota hin deemne qabsoon deemaa jirti. Jaarmoonni qabsoo kana daran akistireet godhuu hin dandeenye. Mumantanii kanaan gujal qabu akka dancinatti oofuu hin dandeenye. Malee qabsoon bilisummaa Oromoo bararraa gara baraatti finiinaa deemaa dhufte. Maaliif bara isin Oromoodha jechuu bira kutanii amma bar nuti Oromoodha jedhee wareegamuu jalqabe Oromoo. Kanaafuu itti milkaa'anii jiran jaarraa faajjeetiin amanan. Seenaa jaarraa abbaa gadaa maatii isaanii wajjin wal qabate itti deebina. Maaliif maatiin isaanii akkamii, obbolaa akkamii qabu, ijoollee akkamii qabu, kana itti deebina. Haasaa kee keessatti irra deddeebitee akkaataa qabsoon hin mijoofneef yookiin hin malle, lammata immoo ilma sooressaa yookiin immoo qabeessaa tokkotu ta'eeyyuu gara qabsootti akka seenaniidha jaarraa abbaa gadaa kan irra deddeebitee dubbachaa jirtu. Erga ilma sooressaa ta'anii qabsoo kanaaf maaltu isaan kakaase waan sitti man jira? Waa haqa tokkootu jira. Yoo faamilii jaarraa abbaa gadaa laalte
gabam sitio jaru mafi abba isa qofalate namadada salaman ko uma addati wan to kulli walin fakkatan dna ta timale ab fitrari ibrahim amdi jaraba gada wo huma takalle walin fakkatan dna ko ho ta timale abba il muandan ammo ilma abban jaraba gada fitrari ibrahim amdi in darase no gusticha tarabila isa on nan to kona fna rabbi gadat dunchan harargi daf ergamu yo innim barbaran kha tanafu namicha san radalate abba qabso urmo tay garasene bele rakete qabso tan umuda yo akamiyet tsidiba ammo qol bodo gudente haqasa agertamo bikan rafa agert maliga akuman sirba qadir martu sane fenn khesidiye ajarab bagadaychu abdul karim makansa abdul karim ibrahim hamid ibro shaqat warra frank lalurat abdul karim ibrahim hamid ibro shaqat ibro shaqalechu ababu saitu abba isa usunte ahakhun abba isa ibro shaqa gahra baduri oromo tamayi minilik chapsu بحر واري دا تاوجين نما بحر واري تي اول انغو قبو غافسن ابان غدا وداي گلمو قرموسو جاما غافلو چالنكو خلولا سن هو گني ابان غدا هو گنان متام بيا غافسن وداي گلمو قرموسو دي ايتي انا ايروشا قاناتو ابا ابابو جارا بحر واري نما سدفا ابا دولات قندال قندال لني تريتو ababun jarabba gada ibro shata innidis debe esa woregame lolu calam kosan kesa woregame lolu san kesa wore lolu guyadurat isafi wadai galmo hormoso guyuma san du andola san kesa namo woregumma kana fa nafa fariyet ab ilmi ba ilmi ibro shata akhakhon jarai tugama abban abba isamo hamid ibro jama hamid ibro khun ملك هو بيجتوه هاتو راس مكونن نما جاموتو هارغي اكا موهيتي تايوجا انهم المان ورغوتو تشلان كو قوميخنا المان غرادني في دميناني في المان هو غنوتو غوسا ولكبيت افيت قبي جرفنام بيجوچو برباد ايسان كانا اين هو غنا بودي الما ابرو شطاحن حامد ابرو هو غنا بودتي راس مكونن بكراس مكونن جرو حامد ابرو جريتو aha ho jarat gaun ilmay bro shaqat hamdi bro mal gode oson turin osoras mo kon har bi qabate amat hanga to koboda lul adwa bane minlik waran isa khan kuta hudda hesir wal qabet gar adwa gulchi ras mo kon nis harar ra naftanyo to qab hunda gurotet kar adwa ra deni ga ras mo kon awash chew hamdi bro gar jibuti se جيبوتي دقيتي ورا فرنساي وجهو غنوت فرنساي جورج والمريدي جر ديمني بيجيتيني دواجرتي قوينا حنا نورغارا بيجيتينيان دي فچو بربالاجي اسافي اميرتشي افار حمفري جاني نغافسي اسالمان دقني فرنساي وجاسون فرنساو دي مال جانين اوكي سلالتو لولا خنرت مين ليك ني چاپا طالعه مون دندو اما كسنغر غير اغريمنتي برلين توكوت نوقبا يونو لا خنرتي ملك تشاب اغريمنتي سندي غمته كنافو سنغر غارا تاجني جيبوتان اك فرنسا يادي حفيت اكبراومي منلك طالان مول كنابو هماسي غوم دندينو اغريمنتي ندوجرا خربيتي تي دي جنين هان حامد برو بو حرر ديبو راس مكونس adwar ragale dolla barra garagal chari tajje sengetu dolla baytu muhagudda birb sabudda furdinisa hanga manato ko gawu dab sirri dabata namati jala gubba murani teba gudda ram muhanat sidani teba ul faqatu ragado sin konkolajsa ummata baari ko manisa kuma kutti hamidi bro asi dolla bana jeesengetu hamidi bro
ራስ መኮንን ቁቀስ ጄሱ ኃይለ ስላሴ ነው ቡሞ አንጎ ገበቱ እን ሹመቲማስ ኢልማሃኑ ይብሮ አባሽ ይጃራ ማኒ ፋሚሊ ካናመለ ኡመታርርገይ ከነቀበቹን ደንደን አጋ ሆገኑ ተቁሳት ሮያለ ናንጎ ስንት ኢሳም መለከ ቀበቹን ደንዶ ኢልማሳኑ ሹሚ ፍተውራር አብርሃምት ኹኒጋ መናል ስላሴ ኸስነባን ሲጃራ ፋሚሊ ይፉፋ ኢፉማፉ ፋሚሉ ማለት ላስ ይቆል ማለት ላስን ቁልቢ ገብርኤል ዚያሩ አፍ በረበረ አንዱፋ ታስ ሁጋ ዳቄ ናነይ መስካን ሰሪ ሀጃቲ ፍጠተ ኡሶ ገማ ገመን እንጀነ ወተር ፓላሲ ሀጃ ኢብራሂም አፈራ ባቀና ጎዳማፊ አመት አመታ ሳንረት አርካቤት አቺምቦ ተከስደም አንድ አና ጆሌ ወጋ ጀ ቶርባ አፈራ ማይ አባህ ያወጅ ደቂያን ወዋሰ ሰርሞንስን ዳወት ይጅራ አከጆሉማ ጥቆጥ ቆነም ሁለት አከር ኮልፉቀሪ ንጉስን ሁሉ ሰነ ጀነገር ሰንግራ አቺገርታ አንጎ ሀጅ ኢብራሂም ቀብ አከና እስተጭና አብተ ኡለ ቀብተ እስተወጅ እንደማ ባላባን ጉጉዳን ፈት ሐረንጌ ሃ አባሽ ጃራ ሀነት ንይሰብ ይለረፉ ፈት ዩሹማሙ ፈደስ yora kosam namakasi tur jaranga mam woni uune taymal yugo aha khof ababu salatu yugo abansa halislase to abay ran talet aha khofi ababu san furate fi yaran jaran samu hamid broti fi samu ibrosha taati dali tafitorari dati miti khana hicitti tanatu enyu ma jar adu banjire fami umrawo ilm abaga dati san tu khaysa isa khaysan ufi akas tingil gale dubita me jafar tari ero jarra abaga da haso siftetti walitti dufenyega abba fi ilmi akuma akana manatti majirtutti elalti sani lafafarda sami fi lafa walitti dufenya abba fi ilma mal fakkata ture way kada sittimani ወልትሩፈኝ ሳኒ ሐንገ ድጋፈ ጆሉማ ጃርስጋ ኢልማ ህዱ ቀባፍቶሮ አይደል ኒቲ ህዱ ኢልማ ህዱ ዋን ቀቡፍ ደብረ ደብረ ታ ኢልማን ሳቱ አከፈት አርኩቹ ደንዴሱ አራር ፍንፍኔ አከስተታ አኩመ ጆሌ ብራት ኢሳስ ኩኑሳቱ መተጃጅላቱማ ውድሴ ጋፈ ጆሌ አከጋሪ ወዲ ገምቱራን ጋፈ እንኒ high school baratu hararitti baratu kondaltun tokotok kan haral jiran abbasati wahilu turan malif amaguya ida namu somalen didi chifti adarelen sirbiti amaren sirba kawromonjiru malif di edi gafi khasu ture baratotale yengise oromo sirbisu ture kan khana tiraga machun qaban walda afron qalufa lelisutu kan khana tiraga machun qabani akabarata barat barata bara osote mo kusma da khidawan takaga hida darban takana jesan jarra hidon nanda kanahu abbas timachu turan mucan ke hun wana kana goda adabatu jini jikka turan khanarra gorsu de jarsi gorsa khana fudatu dabukan mata jabata akaduna baza ሙጫን መታጀባታ ዲየከሉሉ ማጅረት ሹመት አደዳ ፍርኮት ሜ ጀልቀባ ካንቲባ ድሬዳዋተ ተከሜ መር አልተኩ ፓርላማ ሰይኒ ወጋ ፍርታ ኢንፉራት ፈናስ ሃያ አባቀደኛ ተይ ደቺ ትራክተሮ ካንገበባዲ ካናስ ኢንፉራት ካናፉ ለከጭማ ዴሙ አባሳት ይፍኒ አቢያዳን kar behavior idan addam fagaacha deman maajirati ga diina hajjetu inni magisho dake khan radio magisho kin gana magalgal balale fetu abbasat fadura hokko moticha hokko naftanya te ummat oromo qaqin qurs ummat oromo gatu de abbasar duwatu khakka feto bare ajabran khanaji kanafu namana manama dadda akhafu ababu samuni bona مالك ابو صوت نافخ خخاسو اكاب اخاخون ساتدوي اكابابون ساسو تدوي سانقرتشوتو
santu keesat uumameeti isa sammuu jara san jiru san isa keessaa madde akkas. Akkasi gaarii dhaga kan namoonni tokko tokkos kan jedhanii firoottanuma jaarraa abbaa gadaa keessaa kan warri naftanyaa sun miidhan ajjeesanis hin jira jedhamaga gara fuulduraatti qorannaadhaan itti ba'ama. Lammata kanatti fakkaatutti obbolaa gara 36 jaarraa abbaa gadaa kan qabudha kan jedhamu. Mee duubatti deebinee jaarraa abbaa gadaa mee maatii isaanii haadhaaf abbaa akkamii keessaa amma tokko kan abbaa nutti himte haati isaanii maatii akkamii keessaa baanee ammam akka deemame nu yaadachiifta. Yeroo hedduu haati isaa ceetu akka turtee ba'u. Haati isaa gaafa xaaliyaan naftanyoonni maqaa arbanyaadhaatiin naannoo laga raammis kana keessa sossoon uummata Oromoo kan akka saaman loon isaanii akka qalachaa rakkisan. Kanarratti abbaa jaarraa dammastee dhiibbaatti gootee akka inni uummata kana hidhachiisee naftanyoota biyya saamu kana akka irratti duuchisu hunda goosiftee jirti. Rakkoo uummata keenyaa kanaas eenyummaa uummata keenyaa kanaas akka dhabaabuun isaatti akaakuun isaatti du'an kanaas hedduu kanatti himtu isiidhaa jira. Isiin hedduu galata guddaa eenyummaa kiyya qaarraa kanaaf hedduu na jaarte. Isiidhaan dhaadata. Haadha akka gaarii dhaadatan obboleeyyan isaa gaa biyya hedduu jiranii 36 oluu bitaan kan waliin bahee hundaa jira beekta. Kanaafuu hedduudhaan namtichi nama dachiisanii tasaa turte suduuda hara Awaashii gadi bara. Awaashii gadi suduuda harargee kanaan hanga samiitti isaa irraa uwwaata gizaafa isaati. Kanaafuu ilmaan isaa hedduudhaa. Kan qabsoota kan dargiin ajjeesees ni jira. Ka'amma OPDO ta'ee mootummaa Oromoo gatus ni jira. Moonis ajaa'ibsiisu. Ka'amma OPDO ta'ee Oromoo hissu jira obboleessi jaarraa abbaa gadaa ta'ee diree dhawaa keessa. Kakkanaa hundaa jira. Garaan haadhaa saara buqqeetii jaalladha. Waa guma kamaa kan buqqeen quduu salaataatis dhalteeti. Mastii takkaawu geebaja jallaas dhaltee. Waa hundaa'u dhalti. Kanaafuu faamiliin isaanii hedduudha. Biyya alaa kanaaf jiranii faamilii guddoodha. Ammoo tokko kan hin beeku OPDO ta'e malee hundinuu dammaqoodhaa fi sabboontota. Jaarraa abbaa gadaa kaan ijoollee hin qabanii jedhu. Kaan immoo ijoollee lama qabu jedhu. Mee ati baay'inaan yeroo sadii faanatti siqxee ji'a tokkoofis faana teesse. Mee maal nutti himta? Jaarraa abbaa gadaa ijoollee lama qaban. Ijoollee lama qabanii amma ijoolleen sun kaduraa gara waggaa 1920 ni gahaa. Kanaafuu ijoolleen irraa mo'attee jirti. Ijoolleen hin beekaa ni jiran. Gaarii dhagaa obbolaa hedduu akka isaan qaban nutti himtee kan tarii gaafa tokko kan akka Dr. Nasiruddin Ibrahim fa'a argannee naasofsiifna ta'a. Meeqa amma gara dhumaatti dhufnee Jaafar yoo waa'ee waan hafee jira jette malee naannoo gaa soores jaarraa abbaa gadaa itti qabsoo yeroo dheeraadhaaf bifa sanaan amma akka itti godhan sanatti qabsoo hidhannoo bifa uummata dammaqsuudhaan ifaajjii guddaatti godhan sanatti har'a naannoo sanatti egaa waan ta'aa jiru hin argita. Otoo yeroo kana jiraatanii jaarraa abbaa gadaa maal jedhu jettaa keessattuu yeroo poolisiin addaa naannoo sana dhufee weeraree uummata naannoo isaan wajjin qabsaa'aa ture sana yeroo akkanatti miidhaa jiruu fi namni isaanii qaqqabu dhabamee yeroo akkanatti miidhaan guddaan irra gahaa jiru jaarraa abbaa gadaa har'a naannoo sana yeroo akkana ta'u ijaan arganii yookiin gurraan dhagaanii maal jedhu jettu? Jaarraan silaara waa lama godha. Maali gooma dur godhaa ture godha. Durattis maal godhaa jaarraan? Manguddoo Somaaleedha. Harki tokkoon ibidda harka tokkoon bishaan qabateetti jaarraan kan deemu. Kan hojjechuu irree waraanaatii fi dippiloomaasii gosaa. Gosa Somaalee kana hoogganoota isaaniitii wajjin quunnamtii cimtuu qaba. Gara gosa 28 gurguddoo qabde Somaaleen turi. Ugaazota 28 kan eessaa fi eenyu akka ta'an beekaa isaan kanaa hojii hariiroo cimtuu qaban guma yaman jirullee.
tak hoogganoota gosa Affaarii sajibuutu jira. Isaan wajjin faamilii ta'eetu jiraata. Bal'inaan wal mari'ata. Dhimma Oromoo irratti isaanii wajjin marata. Gaafa amma Somaaliyaa keessatti sababa adda addaatiin Somaaliin Oromoo nurraa bahaa jettee jiruutti akkanuma immooshin taatee rakkoon takka takka hin mudatte. Kana dippiloomaasiidhaan hiikuu ture. Hoogganoota yomma argeessa keessa rakkoo mudatte ugaaza isaa qunnameeti hiikuu ture. Yoo isa keessatti Jibuutii keessa rakkoo mudatte ugaaza isaa barbaadee dubbise. Isa kana ni kabajan mootii Oromoo godhanii beekan akkasitti beekan. Jaarraa ni caqasan ni kabajan isaanis dantarraa qaban yoo rakkoo naannoo Oromoo rakkoo uumte inni hoogganoota gosaa kan naannoo kanatti ajaja kennee wal qixxeessaaf gaafa caamsaan hammaate yoo dheedaaf warri gara fiikkanaan ol dhufan yoo Oromoon noo jetteen dhiisaa dheedanii haa dacha'anii geeti yeroo hanga tokko kenneefi gaddeebi'u turan. Yommuu dabree rakkoon akka ammaa kun uumamte jaarraa ni waraana. Warra gartee shiftaa akkamma liyyuu poolistana kana ni waraana. Ammoo manguddoo Somaaliyaa wajjin ni mari'ata. Kana godhaaf silaa amma jaarraan humna qabaatee amma seenee loluu baatu ugaazota Somaalee qunnamee ilmaan keessa wayyaanii jalaa qabadha. Akka obboleeyyii waliin hin finne jechuu ka danda'u nama guddaa qabu tokkicha ture. Arraan qabu nama kan godhu danda'u. Eenyu anaaf Oromoo bakka bu'aa jennaan Somaaliyaa jaasoo danda'u qabu amma silaa jaarraan kana godhu ture. Kanaaf egaa hanqaba guyyaaniin Magdishoon seenanitti achi Sheekh Shariifaa bira ture Magdishoo keessa. Hogguu hoogganoota jaaramoota biraaf adda bilisummaa Oromoo illee qaqqabdee wayyaaniin Magdishoo irraa qabdee Finfinnee deessitu manguddoon Somaaliyaa kan ansiin jutuun ugaazoonni gosaa jaarraa if bira qabaniiti. Oromoon chaartara xiyyaara kireessitee fi akkasi baasan jechuudha. Maaliif jara kanaa wajjin jira. Kana waan beekuuf har'a nu mul'attee duuti jaarraa Abbaa Gadaa silaa. Kanaas stoop jechuun danda'an. Caqasan dhagayama qabanii. Isaan kun ammoo namni isaan dhagayan jaarraa Abbaa Gadaa har'a ni jiru. Kanaafuu osoo jiraatee jaarraan karaa lachuutu furmaata kana ture. Osoo waraana qabaatee ammaas waraana jaarraa wanti beekamuun dheessuu dhabu. Dheessuun haraami jaarraa bakkatti. Haraami. Waraana jaarraa numa dhuma malee dheesse. Takkaa waraana jaarraa dheesse dhagaameen beeku innis ture hin jiru. Hin dheesse akkasii isheetti godheetti. Kanaafuu ni sodaatti Somaaliinis darginis ni sodaatti waraana jaarraa. Kudhan dhibba shanii nama nuuf danda'u. Maaliif niin du'ajee warra seenuu jiru akkasitti leenjifedha. Hanga tokko ergeetu waraanas furmaata kenna manguddummaanis cinaa deema. Nama akkasiitii barjaarraan. Kanaaf osoo irra jiraate furmaata gaarii Oromoodhaaf jechuu yaada. Gaazexeessaa Jaafar Alii hedduu galatoomii gaafiin si dhiyeessuudhaaf qopheesse hundumaa fixe ati haafi waan taatee jiraatee carraan sii kennaa gara kiyyaan fixeera. Egaa waa'ee jaarraa Abbaa Gadaa silaa himneen finnu seenaan isaa dheeraadha. Wanni xiqqoo warra mammataa kiyya keessa yeroo hedduu oguu waa'ee jaarraa Abbaa Gadaa haasnu waan uummata misunderstood ta'ee jira. Waa'ee jaarraa irratti kan jaarraa bifa isaa malee garmalee hubateetu jira uummata keenya keessa. Warra jaarraan hooda jedhee musliimaati jee. Kaataagoraayi godhutu jira. Miti jaarraa nama akkasiitii miti. Jaarraan sabboonaa Oromoodhaati. Qabsaawaa bilisummaa Oromoodhaati. Fedhiinsaa fedhii bilisummaa Oromoodhaati Oromiyaadhaati. Indipendant Oromiyaa saniifuu. Siyaasa amma Itoophiyaa keessatti dimokiraasii barbaadu gurra illee dhaga'uun fedhu jaarraa. Indipendant Oromiyaa uumuudhaaf nama qabsaawa. Oromiyaan sun ammoo kan islaama kiristaana waaqeffataa if keessaa qabdu. Akka taate amanuu fi mirga sabaa qofa osoo hin ta'in mirga amantiidhaas eegalee biyya san keessatti jiraachuudha qaba hajuu nama akkasiiti. Gara biraatiin adda bilisummaa Oromoodhaatii fi jaarraan oguu adda fottu qan warri jaarraa irratti duulaa fokkataadhaatu gaggeeffame olola biyya keessatti. Ololli kun eessarraa ka'a komunistootaa fi waldaan dura. Warra lafa namni lafatti waliin taa'an muka waliin hin koruu jechuudha.
warra lafatti waliin ta'initu qabsoodhaaf gaara wajjin taqe gaamasan warra bilisummaa Oromoo hoogganan. Jaarraan nama sooshaalizimii gurrattilee dhaga'uun barbaanne sirna gadaa malee. Jarri biraa immoo warra Marxist Leninist ta'ee faashina gaafasii kana qabatee dhaqe. Jarri kun lamaa walumaafuu garuu hin danda'an. Aayidiyooloojiin isaanii bikka kanatti adda. Ammoo aayidiyooloojiin jaarraa sun har'a olaantummaa argatee jirti sadarkaa addunyaadhaatti. Sooshaalizimii sun hundeen buqqee dhawee jira. Vizhiniin isaa gaa laala hangam takka akka fagoo ta'e har'a kasaa qeeroon jechaa jirtu nuti sirna gadaatiin haa bulluu jecha dhaloon nama. Sirna gadaatti deebisee habaqaal barbaada. Kana barbaada jaarraan nama akkasiiti. Kanaafuu jaarraan walli artistoota tokko tokko hogguu sirba baasan gootota adda addaa hogguu yaaman kan jaarraa bira kutuu jiru osoo hin yaamne hedduun isaanii sammuun isaanii fuuldura seenaan isaan gaafachuudhaaf ta'a. Maaliif yoo goota Oromoodhaatii yaama jette ulaagaadhaan tokko kan ulaagaa jaarraa guutu numa hin jirre. Abaluudhee kan akkas baasee na wajjin falmoo jiraate arragaaf yeguuttadhee waltajjii fi fedhachi ba'uu danda'a. Kanaafuu piliisiin jaalli. If duuba deebi'aatii eenyummaa jaarraa abbaa gadaa duuba deebi'aatii gilgaalaa. Kanaafuu artistoonnis walqixxeeffadhaa jechuun barbaada. Joornaalistoonnis goota kanaaf gurra kennaa jechuudhaan barbaada. Gaawaggaan afuraffaan isaa yaadannoon isaa kun guyyaa deebinee kaayoo isaa bakkaan ga'uudhaaf waada keenya itti haara'umsinu akka nuu ta'uun dhaamsa barbaada. Fitadheetii jira jennee. Gaazexeessaa Jaafar Alii dhugaadhumatti hedduu galatoomii yeroo hundumaa yeroo waamicha sii goone daftee argamuu keetii fi ibsa bal'aa immoo dhimmoota adda addaa irratti ibsa bal'aa waan nu kennitee fi agaa namoonni baay'een yeroo baay'ee kan nan jedhanii maaliif Jaafar akkanumatti yeroo hundumaa akka nu dhiyaatu bifa adda addaatiin akka nu dhiyaatu waadaa nu seensifne jechaa jiru. Carraas isa siifan kenna. Waan jettu yoo jiraate egaa dhuma irratti gaaffii kanatu baay'inaan natti dhufaa jira. Maal jedha Jaafar kan jedhudha yookiin yeroo hundumaa si ni dhiyaadha yookiin immoo maal akka jettan hin beeku. Ni dhiyaadha ni dhiyaadha. Miidiyaan Oromoo na yaamee bakka takkatti illee diduu hin danda'u harka dhaajii. Egaa waamamee dhiyaachuu duwwaatu hin taane Jaafar Alii irratti OMN irratti nuyyaa hirmaatu kan jedhanii baay'eedhattu jira. Ani siin ga'eera ergaa daawwattoota keenya hedduuti. Egaa Jaafar Alii dhugaadhumatti hedduu galatoomin jedha. Yoo teknishaaniin keenya Faraan Abdul Salaam qophaa'aa ta'e sirbumaati sooressa jaarraa abbaa gadaatiif. Barreessite kan immoo Kadir Martuu sirbe sana affeeruudhaan egaa sagantaa keenya har'aa kan xumurru Jaafar Alii hedduu galatoominsiin jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya yaadannoo sooressa jaarraa abbaa gadaa ilaalchisuudhaanii marii gaazexeessaa Jaafar Alii wajjin adeemsifne kanumaan raawwannaa. Egaa yeroo biroo sagantaa birootiin amma walitti deebinutti ani kan isin keessumsiisee Dajanee Guutamaati. Teknishaaniin keenya immoo Faraan Abdul Salaami. Egaa sirbuma kanaan nagaatti isiniin jenna. Kato mirga abba gabsa otan lal jarran jarra abba gada ya abba essa no mole jago wai wai oso dese hati marra lama arme marra lama wai oso si dese hati marra lama hati ero lama Raslola
la jirti wabona di jarte wabona di jarte capsula te jolle gairo iti orte gairo iti orte indurene jirta yom mio jirata atitis gonni ke adau jannata Wake up, Roman. If you need a more letter, do can I do bad? Obsia, go. Obsia, get wrong, go. If you get a wallet in a bill, so man. Wake up, Roma. If you need a more letter, do can I do bad?